Dubartiin viidiyoo kaleessaa irratti bilbilli naa bilbilameetu na bira jirti. Kanaafiyyuu hin kassasinaa Ruutaa naan jetteettee akka isheen dhufteen yaadattu. Boodarra immoo viidiyoo isaanii balleessanii sababni maal jedhee namni mulutti gaaffii taanaanii xiqqoo turanii immoo dubbiin sobadhaa Ruutaatu bilbila bilbilchiisee. Akkas gochaa too jira malee in argamne ishinii ani garuu dhugaa dhadheen baay'ee tokko gammadee kan jettu jechuudha. Mucayyoon dhugaa dubbachuuf bu'aa jechuudha. Kan ishinoo dhufteetoo jirtu jechuudha. Bannaa taachuu sin kadhannaa jechuudha. Ilmoo namaatidha. Lammii keenyadha. Nama jechuun lammii ofii jechuudha. Fakkaatti waaqaati. Gallakkisa. Isa dhugaan siniin jedhe. Gallakkisaa dhiifama wajjin sin gaafanna maaliif jennaan ana dhugaa dubbachuuf garaa kuna nyaachaa jirti jechuudha. Akkuma gaafa Ruutaan miidhamtee Ruutaan darara keessa galtee ishiidhaaf gaddaa yaadaa fi turre har'allee taanaan jechuudha. Ermeellaan dhugaa dubbachuudhaaf taanaan garaa kuna nyaattee jirti jechuudha waaqa. Waan lammata fa'iin argine natti fakkaata jira. Maaliif jennaan nama dhabakaa gallakkisaa maal sin gootende abba manaa keetuyyuu sin fedhu sin barbaadu kanaa booda jedhee dhaqe malee ishiin dirqama wanti ishiin goote hin jiru sijjamar otoo inni lakkani gaa'ela qaba jireenya qaba waan hin ta'eefi nan barbaachisu jedhee dhaabbata ta'ee omaa kanan gootu jechuudha Ermeellaan. Sababni isaayyuu immoo gaafa Abiraam Ruutaatti deebi'e Ruutaatu Abiraamin ofirraa dhiiba jechuudha. Gaafa inni bahe immoo ishiitu ofitti deebisuu yaala. Isa kanaafiyyuu mucayyoon kun maal goote dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Mee maal goote? Ana gaaffiidha dhugaa dubbachuuf. Bakka fe'ee baheera bakka inni. Innaa akkam jirtu hordoftoota kiyyaa qaalii nagaa keessanii iddoo jirtan kallattii jirtanitti dhugaa dubbachuudhaaf yeroo tokko namni kaameeraa baree rakkisaadha. Maaliifi waan hunduma isaayyuu bakka ariifateetu isa ta'us san taanees kaameeraa irratti fiduu yaala jechuudha. Akkuma faayidaa qabu miidhaa qaba. Wanti nuti viidiyoodhaanii waraabnee gallakkisnu jechuudha. Mana namaa yeroo diiguu ni jiraata. Amma sanarraa viidiyoo badeerraa kan ka'e namoonni baay'een Abeelin shakkaa turan. Abeelinis immoo kan shakkamaa jiru dhufee inni Buttaajiraa dhufee gara Finfinneetti deebi'ee galgala gaafa sanaa badde fa'ii warra jedhanii oduu odeessanis ni jiru jechuudha. Kana waan hin argeen qabuu fi kiyyaaf jechuudha. Gara isaattis namoonni naannessaa jiran jiru. Garuu Abeel abadan gadda Abiraam arguuf dhiphina Abiraam arguuf Ermeellaa hin dhoosu. Ermeellaan Daanii fa'ii, Efaa fa'ii, Biinii fa'ii, Faranjii fa'ii bira jirti. Isaan bira jirti. Eenyuyyuu hin dhoosine amma illee jaallattanis bitanis jechuudha. Ermeellaan hoggachuudha. Biyya keessa baanee boqonnaa kan argatuuf aara galtee akka inni argatu barbaada. Abiraam jettee har'a isaa dubbattee boru ganama isaa immoo Efaa waamee laaqana si affeeru malee jedheeni jechuudha. Laaqanni sun maal akka inni ta'e gaaffiidha namaaf. Gaaffiidha hundumaaf jechuudha. Sanas haa ta'u garuu mucayyoon kun bu'aa jirti jechuudha. Maatiinis immoo waan callisaniif qabu. Fakkeenyaaf Ruutaan nuti qalbii nuti fakkaateet akkas ta'aa turre jette mitiiree maatiin akkamittiin callisan obboleettiin akkamittiin callisanii kan ishiin jettee fi Abiraamidhaan hin kabajuu abbaa manaa ishii yookiin immoo hiriyaa ishiiti wanta ta'eef amina hin dubbannu jedhanii yeroo isaan itti of qabanni jira jechuudha. Amma fakkeenyaadhaaf obboleessi Ermeellaa jechuudha. Yeroo akkasitti Abiraam dhiphachaa ture jaalala Ermeellaa deebisee fi fataa jedhaadheeni akkatti inni huccuu bitee fi misaaffeer argataniittu jechuudha. Kun jechuun immoo kabaja jechuudha karaa biraatiin. Ruutaan humti maal taate maal jechuun sammuu ishii jechuudha. Jarri aminaan guutaniiru. Obboleettiin ishii maal jechaa jirta sanitti fakkaate meelaati jechuudha. Daaniin badee ture maal hojii deebi'ee dhufee dhugaadhumaaniyyuu isaan dhossuus danda'u. Efaan maal ta'aatoo jira obboleessa isaa irratti maali waan akkanaa gochuu yaaleennaani ati Ermeellaadhaaf dubbachaa jirtaa jedhanii ishiitti garagalaa jiru jechuudha. Ishiin garuu dhugaa jirtu dubbachaa tokkan ishiin jirtu. Namni immoo yeroo baay'ee dhugaa dubbatu hin jaalatamu jechuudha. obboleettiin immoo Ruutaa kun immoo yeroo baay'ee meelaati
Ruutta faana walitti hin buute argitanitti jechuudha. Samuuna isheen jalqaba Abrahaamin jaalattuyyuu maaltu akka gidduu isaaniitti uumamee jechuudha. Egaa namni gaafa waan tokko dubbatu maaliif kan jedhu kan ka'e natti fakkaate. Sanas haa ta'u kana bakka isheen deebistee Abeelii waamtee Abeel immoo ani mee yeruma sanayyuu sitti meeraa gammachuu kee duubatti hin deebisu jedheeni baay'ee gammaddee wanta turtee fidhanii callisi jalaa jedhe malee isaan akkoo harki isaanii dheeraadha. Isaan kan kanaa olii hojjechuu danda'u. Isa kanaafiyyu akkamitti aan dhoobsiteesi nu dhoksiteesi hiriyaa bira turti jennaan bakka ani baay'ee tokko gammadee haadhoo kootidha. Maatiin hundumtiyyuu cannaqamaniitoo dhiphataniitoo jiru. Otoo ishiin argamteetti ta'ee baay'ee nutti tola. Baay'ee gammanna. Bakka ani simmeetiin kiyyaa sirrii miti. Wanti hundumtiyyuu na jibbisiisee jira. Ani ishiin barbaada, ishiin fedha. Kanaafiyyuu barbaaduun dirqama nutti ta'a. Kan kana hundumarraatiin gaheeyyuu ifaadha. Kan kana hundumaa goosseeyyuu isaanidha, ruuttaadha jechaadha jechuudha. Mucayyoon kan jirtu jalqaba irratti isa dhugaa dubbachuu fi ilaa namni tokko erga badee barbaadamuu qabaa, qoofamuu ittiin qabu. Mi'a miti, mi'a iyyuu jechuudha. Amma fakkeenyaa wanti tokko gaafa bade hin gaafatama, hin barbaadama. Birriin tokko gaafa si jalaa bade ammam barbaadda? Ammam carqii bittimsitee barbaadda? Kanaafiyyuu intala namaati. Lubbuu qabdi, maatii qabdi, barbaadamuu qabdi malee itti qoosamuu hin qabdu. Nu tokko barbaacha goonee miidiyaa irratti baanee suura kaasnee kan jettan barbaadaan turre. Ruuttaan maal jette? Nama Ermeella argeef miliyoona tokko sin kenninaa, miliyoona lama sin kenninaa jettee akkam akka ishiin ta'aa turte jechuudha. Indoomiyyuu kaleessa baga bocha dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Maal jechuudha? Namni tokko yoo balleessaa isaa fakkeenyaaf hin dubbanna yoo ta'e okkoo jechuudha. Waan baay'ee waan dubbannu ni qabna. Ruuttaan gadi teessistee Ermeellaadhaan ani sittan himaa isa inni ilma dhiiraati. Ati immoo dubartiidha. Kootu ani waan baay'ee dabarsee as gaheera. Jireenya koo gidduutti haadha mucaatidha. Jaalalaanii Waaqayyo kan nagaa dhugumaanis immoo kan hawwii keetii siif abaasu. Inni anaaf hin taane siif hin ta'u jettee amalaan gaafa tokkollee jechuudha. Ermeellaadhaan gaafattee hin beektu. Ermeellaa yeroo baay'ee tasgabbaayitii in haasofna furmaata itti laanna jetteeni in dubbattii jechuudha. Ishiin garuu maaltu itti dhagahama? Yeroo kamiyyuu olaantummaatti itti dhagahama. Bakka olaantummaatti itti dhagahama. Dubartiin olaantummaa fi of tuulummaan immoo itti dhagahamu yoomiyyuu gaa'ilaaf hin taatu. Bakka dhiira suufaa, dhiira hawwaadha kan isheen haftu. Sinitti maanii jechuudha. Gadi jechuudha. Bakka siifateera miti dhiirri tokko. Waan tokko siin jedheera miti abbaa manaan kee gadi jechuu. Bakka gaafa inni saaloonitti waan tokko sitti dubbate ati jalaa baatee manyitaa beetii galte tasgabbaa'uu. Inni malsisti deebisee waan tokko siin jedhee ati wanta biraa jettaa yoo ta'eera ta'e ilmi dhiiraa luf jedhee si biraa ba'a. Luf jedhee gaafa si biraa ba'e immoo hin beettaka. Hin beetta jechuudha. Keessattuu jaarraa kana jechuudha. Akkasittiin jechuudha. Wanti baay'een afaan banatee yerootti seegudha jechuudha. Innaa ammayyuu ta'eera taanaan hin ba'u jedhamaniiru miti har'a. Guyyaa har'aa kanayyuu arguun isaanii yookiin immoo halkan tokko mana hidhaa sana keessa bulanii arguun isaanii daaniif efaan baay'ee tokko nama gammachiisa. Dhugaa dubbachuun baay'ee tokko nama gammachiisa jechuudha. Hanga kolfan, hanga sammuu dhala namaa miidhamni maal akka ta'e baazawwee daaniin dhiyoo keessa hidhameera. Maaliif jennaan isistees xiggeen gisee tokko intala ulfamoo waan ta'e baadhe minaamina jettee wanni jechaa turte sana jechuudha. Ergasii tasgabbaa'ee ture. Xiggeen jechuudha. Edda gaafa sanaa ergasii akka walitti deebi'uu wayii xiqqoo dhaqanii sana booda irraa gargar baate jireenya ishii jeeqaan jiru. Jireenya eenyuu jeequu jalqabee jireenya Abrahaam keessa seenee
bukeessuu waliin dha'uu jalqabe jechuudha. Ammaa booda jechuudha ragaadha. Isa dhugaan saniin jedhe ragaa. Isa kana bichaadha Abiraam hin dubbatu iyyuu malee ko waan baay'ee qaba viidiyoo waan baay'ee ol kaanii qabu ko. Lafa kaaniifi qabu kan nama dhibu hojjetanii qucci godhaniifi jiru jechuudha. Ifaan waan inni ta'aa ture. Abeelitti akkamitti akka haasawaa turan shirri guddi jedhanii jechuudha. Keessaa kutaniit wanti isaan cal jedhaniif immoo Abeel fa'ii jechuudha. Sisirreessanii Abiraamitti kanatti agarsiisi jechaanii jiru. Maatiin Hermeellaa waanuma cal jedhanii taa'anime isaanitti fakkaatee isaan immoo beektota yookiin immoo bakka qajeeltota wayii fakkaatanii akkana ba'anii mul'achuu kan isaan barbaadanii jechuudha. Warra cimoodha. Hin beekamu dhugaa dubbachuuf tokkoffaa immoo amala qabu. Tasgabbooftota jechuudha. Hin ariifatan dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Mee ilaala obboleessa Hermeellaa. Mee ilaala mucayyoo ishii kana ragaa akkan jedhan calluma jedhanii jechuudha. Abeel kun illee bazawee hin ariifatu dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaafiyyuu Ruutaan isa kaleessaa amala ishee isa kaleessaa sana isa yeroo darbee sana isa waggoota lamaan duraa sana otoo deeffattee dhugaa dubbachuuf ani baay'ee tokkoon jaaladha. Maaliif jennaan namni baay'een kan ishee hawwu, namni baay'een kan ishee dheebotu, namni baay'een kan ishee barbaadu turte jechuudha. Ruutaan jechuudha. Bakka ta'uufi dide miti jireenya eegalteetti miti gaalatti galteetti bakka hin taaneef hin mijanneef erga sana ta'e immoo jechuudha baatee tasgabboofte jechuudha. Dhala ishee guddifachaa jireenya ishee jiraachaa kan ishiin agarsiisuu qabdu. Har'a Ruutaan meejoo wanti ishiin fayyadamaa jirtu mee tokko hin jiru. Dhugaan siniin jedhe kana godhii jedhuun hin dhufunna. Kana godhii jedhuun achi booddee immoo akka wal lolanii fakkeessinaa diraamaa isaanii hojjechuuf kana godhii jennaan eesheetti isheen eeshii tolee jetti. Isaanoo maal gochaa jiru? Ruutaanii qabeenya qabdii birriidhaan akkas bittee gara maleetti iyyuu dabarsuu dandeessee edda isaanii dhaman iyyuu seettan Ruutaan birreessaa fiddi. Siras Ruutaan birreessaa fiddi hin beekname mala birriin maal akka ta'e jechuudha. yuutiibii hojjetti miti hojii bira qabdi. Baajata biraa kan galuuf jira. Ani kan galuuf hin argine hojii qabdidha yaadan yuutiibii irraan kan ka'e malee jechuudha. Isaan immoo chaanaalii dhuma Ruutaa irratti mee viidiyoo isa kamtu gallakkeeffamaa jira. Daaniin gaafa viidiyoo qabatee shifan dhufe kan saarratti meeriin kan sheerratti isaa irra biraan immoo gaafa immoo dabammoo hojjetanii wantoota hin taane kan jeequmsa hojii hojjetanii chaanaalaa biraan irratti kan ishiin gallakkisaatoo jirtu jechuudha. Maal fayyadamaa jirti mee isheen? Birrisa kamiin maal gooti? Wantumti ishiin birri laatte iyyuu tokko illee hin jiru. Isinitti maan yoo efaan akka Abiraam Hermeellaa faana jiraatu waan hin barbaanneef inni hojii qabaadhamee jira. Sanarraan kan ka'e baasii biraas waan hin qabneef hojiis hojjechaa jira waan ta'eef inni yoo kaffale jechuudha. Kanaaf iyyuu diraamas haa ta'uu dhugaas haa ta'uu seerri immoo jechuudha waan baay'ee xiinxalee waan baay'ee bareen nama hidha malee calli jedhee nama hin hidhu. Manni hidhaa jechuun immoo dhugaan siniin jedhe besma amsinitti hin fidin annaqee nama gaafadhee beekaa jechuudha. Sayyuu keessan seentu faayisaa garuu dukkana keessa firaashii namni irra ciisee kan achitti bukaa irra ciifta jechuudha. Ilmi dhiiraa asheetee ba'a. Keessattuu dubartoonni fa'ii bakka maraatanii ba'u jechuun hin danda'ama jechuudha. Ruutaan immoo isa dhufte akkasitti hollattee seerannii dhiifama gaafadhee sa'ette dhugaa dubbachuuf Abiraamii tambatabbartee akka hantuuta bishaan keessa buutee taatee dhiifama na gaafattee seeras anas kanatti baatee as dhuftee maalidha innati ta'aa jirtu jedhaniin jechuudha. Sinii galaa nu tokko jechuudha. Nuti keessattuu jechuudha dhugaan sinii miidiyaarra finnee jechuudha. Jaalallee keenyas baay'ee isaa hin agarsiisnu. Waraqatas baannee jechuudha. Miidiyaa irratti naayikiin jennu. Miidiyaan mana murtiiti. Mana murtii deemtee hiikta. Mana murtii deemtee wal fuutee farramta. Bakka allaqe. Middinno ndeessi. Anshararararra inaaffa. Ani mee jedheera lachaan isaanii iyyuu jechuudha Abiraamis. Ruutaanis jechuudha kadhatamuufii qabaa. Iyyeerraa ba'uu qaba. Dhugaan siniin jedhe
dachaan isaaniirra sheexanni jira. Seexanni moo sheexanni? Irra jiran siniin jedhe dhugaa dubbachuuf talaan hordoftoota. Nama artiyyee አይዞሽ እሺ በቃ waaqayyo si mul'isa obboleettii keedhaayi. Ani dhugaa dubbachuuf garaa koona nyaatte jechuudha. Garaa koona nyaatte gammaddee haala sanaadhaan bakka akka taatu wallaaltee shaaxirii kanan beekan baazawee shaaxirii kanan beekan shaaxirii kan beektu ruuttaa kan ol qabdu ruuttaa meerii daanii erebisma daanawoota jechuudha. Cinqinaanota haneessa akka isaan fidan anaanaaf hin galu dhugaa dubbachuudhaaf. Maayinni akkanaa siras ho maalidhame nuti baasawee jechuudha. Sooressa sin barbaanne iyyeessa quxulaa jechuudha. Iyyeessa homaa hin qabnetti heerumne dhala godhanne akkasumas immoo jechuudha durummaatti dhuun warri buttaa jiraa kun ogguu wanta isaa arbisu ija qaba kan keessan ija qaba naman argu malees. Nagaan siniif haa ta'u maal maaf hordoftoota kiyya qaalii sinan jaaladhaa.